nama kuma dhibba shanii ni hordofa. Kuma dhibba shanan keessaa kumni dhibbi sadii yoo warra amantii kana hordoftee qarshii kudhan yoo kannan miiliyoona sadii jechuudha. Isaanuu ni cufan. Kanaafuu hin tuffatinaati nam dhibba afurii asirra jirtanii waan qabdanii majliisa san cinaa dhaabbadhaati diin kana waliin haa tumnuun isiniin ja'a. Yusraa sana ol baasi maashaallah kuma kudhan boruuniin naqeette Yusraa ol baasi injinar. Yusra olbaala warra olbaasu nallaa obboleettii jaa qarshii kuma kudhan amma waasaappii wal dubbisnee turre kuma kudhan boruuniin naqaa jettee haa galatoomtu. Asumaanuu oduu gammachiisaa takka abbaa gammachiisaa waa'ee namni itti gootanii maallaqa deengadda waadaa nu galanirraa. Yusra lakkoofsa galbarreessi Yusra lakkoofsa galbarreessi. Ustaz qarshiin kumni 55 maallaqa deengadda if qabamerraa seenee jiran irratti guutamaafis asumaanuu du'aa'ii godhaa fi galatoomanii kuma 55 seenee jiran irratti asumaan isaafis du'aa'ii godhaa Yusraas asumaan du'aa'ii godhaa fi namoonni maallaqa if qabuu barbaadan jala barreessaatii ol ba'aatii hanga najaa gabbu'a. Maaliif jennaan taaziyaa taa'utu hin jirru waan ta'eef du'aa'ii bakka takkatti isinii godhanii jechuudha. Akka kana dhaamsa kiyya maashaallah. warri kan tartiiba ni dhaga'ama sagaleen kiyya. ni dhaga'ama. Geefi stuudiyoo baadiyyaa gestii keessa seenanii nama ol baasuun hedduu ulfaata nama asirratti barreessan invaayitiin ergaa fi invaayitii isaanii asatti haa godhanii inni sun kun eega dhufe turee jira suu dubbaduu yaantaraa takka warri ergee fi invaayitii godhadha invaayitii godhaa asirratti godha. Kanaafuu namni hirmaachuu barbaadan sheekootiin as jirti du'aa'ii isiniif goote waan ta'eef kuma dhibba kan jechuudhaan katabaati ol ba'a dubbaddaa gad deebi'a guyyaa hanga kana keessatti majlisni ijaaramuudhaa qabaa jechuudha. Istuudiyoo irraa fuudhi sagalee irraa fuudhi warra carraa fudhachuu deemuu jira. Ayyee salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullah. Karimu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni dhageenya salaamtaa dhageenye waalaikum salaam. Qarshii dhibba sadii of qabeera. Meeqa si qabna me? Meeqa si qabna Karim? Ayyee qarshii dhibba sadii of qabe. Dhibba sadii of qabe yaa. Ayyee Karimu dhibba sadii maashaallah galatoomii. Dhibba sadii eessa jiinni Itoophiyaadha. Itoophiyaa ta'e if nuu hin qabina rabbi sodaadha eebilillee asirra jirti nuu dabarsa. Hayi. Abdurrahman qarshii. Abdurrahman Albaasi injinar Abdurrahman Albaasi kun kudhan jee. Abdurrahman bakka nagaan dhufte. Itoophiyaadha. Hayyee nu gabbuu Karimu galatoomi. Abdurrahman qarshii meeqa? Ayyee na argaa. Warri maallaqa hin kennine ol baatanii sheekootillee rabbashtanii sheekootiin keessaan isinitti haaraan daqa teessan. Ani isiniin beeku. Ramadaan kootu ol ba'e qarshii kun kudhan hayyee haafis qarshii kuma takka haafis qarshii kuma takka. Galatoomaadha. Ramadaan piraayiveetii jira. Ramadaan piraayiveetii jirta. Yusraan maqaa Ustaaz Riyaadiiniin qarshii kuma kudhan galchee sirritti booda uummata du'aayii godhu wajjin du'aayii naa godhu jetti galatoomi Yusraa ta'e nyaasuma. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar.
du'aayi kii godhu jiranii hayyee dhaggeeffadhu. Hayyee mee namni keessa Halima Faatumaa fi Zaaraa fi Ruuyoome ijoolleen teenya tariyaat jirtu tasuuti shaara shiriin warreen farji jirtan ijoolleen manfaa jirtu meesha jiran taajir qarshii kuma godhan. Saartuun faanis koottaaf qaba du'aa isinii godhan sheekotii carraa akkanaa hin argattan. Majliisa san keessa sheeriidha qabdanii jechuun yoo har'aan tana keessa sadaqattan du'aa isinii godhan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Abbaa malaa kumsati. Okay. Ol nama baase warra bakka bu'an. Ustaz anillee musaafira diinii qarshii kuma takka du'aayee akka ilmi rabbiin naa galchutti du'aayee naa godha kuma takka. Ayyee taalibu galatoon. Mee maal irra galchina ree? Allahu Akbar bisitti hayaatu. Maal irra dabarsina mee? Engineer accountii san xiqqeessii backgroundii nu godhadhu tara takka. Engineer accountii san backgroundii nu godhi engineer accountii haa qabatan. Afaaniinis isinitti himuu dandeenya qabattanii bu'uu dandeessan nu accountiin ni jirti. Hadaraa immoo asirratti hin barreessina. TikTokni ni adaba sheeka waan ta'eef accountii isiniif hin barreessa. Isiniif nama afaaniini hadaraa hin barreessina ammoo. Isa barreessite ture. Maal? Akkaawuntii kun asirra jirti. Qabadhu ni taalibu kuma takka jaatamii sagal jaatamii takka. Jaatamii sagal jaatamii takka. Torbaatam. Jaatamii sagal jaatamii takka. Torbaatam goote. Afur saddeettamii saddeet. Afur saddeettamii saddeet. Majliisa Furqaan Ilmiichaa asumaanuu qabadhaatii katabadhaa bira qabaati akkasitti ol darbattan gaa'ii galatooma afaanumaan isiniif namalee asirratti hadaraa hin barreessin. Seedio. Assalamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullah. Sheekh Isaa Mukhtaar akka jiru ni Turkiin na baase eenyu bakar naan jedhe eenyu jedhe qarshii kuma shan ganaman harkarratti fidee dhufatee warra miica taate keessaan na barreessee qarshii kuma shan harkarratti fidaa du'aayii godhaadhaa jaa mee maqaa isaatiin gaafadhaa. Arshii kuma shan barreeffadha. Du'a mu godha waan feetanuu hin qabna. Allahu Akbar. Akan na tega nubu'a. Alibu gannaa bu'i. Isa Abdii Bakar jettaan. Ammaasis miciyyoon akkeette Yusraan karee buusan kaasiree adiiniin kuma kudhan galche ammas baatii sana gizee dhumte kuma kudhan niin nagaa quraana akka rabbi sii laaffisu jaatu waa'ee naa godhaadhaa jette. Kuma dhumte mul'atu. Allahu Akbar takbiir. Allahu Akbar. Akkana laal. Assalamu alaikum. Isa Abdii Bakar illee barreeffadha. Waalaikum salaam. Nama dubbisaa deemu istuudiyoo adeemsi. Akkana gaan dhufte naasir. Baga nagaan deni anillee ni qarshii Itoophiyaa kuma takka qabeetiin jira bor gargala inshallah ni dabarse. Baay'ee naasir. Akkaawuntii qabatte? Hin qabanne. Kuma takka jette? Itoophiyaa. Qabatte akkaawuntii ifuma bira akka biganaa bikeetti wal agarru qabnu mure kuma takka 69 godhe. Ayyoo hin qabanne. Akkaawuntii ammuma yoo himne malee Injina jirra. waasappii guruppii Wallahi
Rakko. Kum takka jaatam. Tina. Screenshot irraa godhadhaa san booda stuudiyoo gomina deebisaa daqiiqaa takkaaf akkas ni qaba screenshot godhadhaa. Namni dubbii afrannoo screenshot godhadhaa taraa tokko akkaawuntiileen tana Awaash baankiin tokkaa fi taan digdi baankiidha jechuudha. Screenshot godhadhaa lakkoofsa jala. Maqaan isii guutuun isii majlisa jaa akkuma stuudiyoon fatabayyanuu san isiniif godha. Kaameraa cufeetiin jira screenshot irraa godhadhaa stuudiyoo bakka ta'etti deebii kabajame ulfaadhu tartiibuma akka itti fu'i. Screenshot godhatan jeetu taata. Ballisaa hin wakkalla. Garsi meeqa si qabna ballisaa? Studio keenyaan akkam silaa isin nagaa? Nuti nagaa ballisaa. Aku anti na erga. Meeqa si qabna? Eegal meeqaa teemu jirra. Koppiin irra godhe malee taraa meeqa seentu takka. 500 qaba. Aye, nama biraa mee namni biraa? Kuma dhibbaan taphadhaa kuma kudhan kum shantamiin taphadhaa ka wanni kun mana guddaa ijaaramuu deema yoo xiqqaate dhibba 500 kuma dhibba kum shantam akkasitti taphadhaa mee daqiiqa 3 Abse gita ka wayin katabu jira. Ayyee jara lameen kana nu gaafadhu Usaamaa fi kanaan nu gaafadhu Usaama wayin. Usaamaan ayyee. Ini sama kerja sana kana. Baik sih, juga nih. Balik saya agak buat ini. Akka nama dibut lah TikTok apa nanti? Steve Jeti miti jete. Makan misalnya. Nama terlalu bakka nama dubbisu nama dibut itu. Studio. Usama daqiiqaa takka qabda mutirraa kai stuudiyoolee nama akkuma sheekotti jaatti qomooti dadhaba warri akkaawuntii jechaa jirtan isiniif himattansa Usama mutirraa kai mee dhiifama wajjin. Ni dhaga'ama sagaleen kiyya? Ni dhaga'ama shee. Misira Suufiyaan qarshii 5,000 ummatiyaaf du'aa godhaa jettee qarshii 5,000 qabaddaa. Eenyu? Misira Suufiyaan. Misira Suufiyaan. Ayyee. Allahu Akbar. Aboo Misira Suufiyaan ta'e ooluma. Itti aani. Allahu Akbar. Itti aani. Sheekha. Sagaleen kayyaanii dhaga'ama. Ni dhaga'ama shee Abdurazak. Sooressaa Abdii Bakar qarshii 5,000 ganamaan fidaa. Masha Allah. Du'aayi godhaadhaa. Masha Allah. Masha Allah takbiirtaatti deebisi. Masha Allah jai khaga takbirta jechu jirta reefui. Meeqa yate. 5,000 waliin dhaabbate. Sooresaan 5,500 taphachuuf jiranii. Osoo maala kan dhaga'iimmoo maala kanatti himi.
Komshan guyyaa keessaa tuutuu deemtaasa komashan abbaa gammachiis. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Dhibba sadii gurana duuchee duba hakan qabu. Akka qabdaa komshan yaamuu. Allahu Akbar. Kuni fi muhee kana si ol baaseetiin jira. Stuudiyoo irraa yaada irraa baase kabirallee si bira ol Muhee baga nagaan dhufte mu'as. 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 Abo Muslim. Ayo, halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Baga nagaan dhufte. Assalamualaikum. Waalaikum. Lagi kasih di besan amma ninggal caman tanah terus. Ayyee. Di besan ada terus. Kanti kabar dating jira. Kalama biraa miti. Muhee Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Muhee galatoomi. Ayah, assalamualaikum. Ayyee galatoomi mu'as. Ustaaz Riyaad. Uummanni osoo ifiifuun kanneen caalaan tokko barreesse gizee shonkoreen gurguramte tarri guyya lama 5,000 kannaanis du'aa naa goota uummata wajji booda. Allahu Akbar taate. Awoo takbir taate. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Tarri guyyaa lama istiidiyoo qarshii Tarri naajee kaagentaan lamaan dhabuu deema. Studio, assalamualaikum. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Studio. Wanni asar tanna dambaan danabaa saagame. Majlisa jaaru jirra. Aanaa daaroo labutti Ahmad majlisa jaaru jirra. Insyaallah rabbi jenennan erganis accounti fi khaytanna ergata qarshi dibashan. Ayyee. Masyaallah. Accounti khayna ergata. Ayyee. Akkaawuntii majlisaati jira. Atau kompo. Ayyee qabaddu akkaawuntii majlisaati jira. Karaa takkamee namni 350 kun akkaawuntii if bira qabaddaame isiniifiin himaa barreeffadhaa taa'an mee. Barreeffadhaa ta'an kuma takka Koi studio koi. kan Studio koi. Nang kabadda koi. Assalamualaikum Kuma tokko? warahmatullahi wabarakatuh. qabani Ahmad kuma takka Nah, 69 ya tanya sagal. 60 takka Ah, 70 ah. 488 Apa sadde. mee namni hundinuu qabaddaa tara takka mee daqiiqa takka akkaawuntumaan isinii himaa hin barreessinaa jalatti Asirratti hin barreessina. warri barreessitan mootiin godhaa billaalee naman tarbayna jazaakumullahu khayran hin barreessinaa ummanni tiktok warnin jedhaman rafa hin barreessinaa dhaaba akkaawuntii hin barreessinaa akkaawuntii hin barreessinaa afaan oromootiin akkaawuntii as jalatti hin barreessinaa nama barreesse Maqaan akkaawuntii majlisa. Yasmin bagan Shankor kana dubbisi Shankor. Assalamualaikum. Waalaikumsalam kok Yasmin itu jira Ifama. Oke, ayo alhamdulillah galatuma masyaallah. Ngari godhu jirtani insyaallah rabbiin warra kanumaan khairii takkallee argatu nu godhu. Waa'ee nurraa barbaachisa. Rabbi irraa waa argachuufi anillee waan guddaadhaa miti insyaallah xiqqoo takka qarshii maallaqa Itoophiyaa 10,500 kafala. Yoo rabbi jedhe boru erge akkaawuntii insyaallah muka bani rabbi sodaatan jaanii ammaaf kanuma studio baadiyyaa abbaan gammachiisan hoola kee akkaawuntii iskiriinshot godhadheen jiranii qaba na buusayu Kuma kudhan jirti Yasmin 10,500 maallaqa Itoophiyaa
Galato. Maashaallah maashaallah. Awaash baankii sanarratti galcha miti. Amma bara dubbaa gammachiis. Awaash baankii sanarratti galchaame. Eenyuutu Garchi fadhaa abbaan ulee itti yaadne wallaahi Akkasii jazakallah galatooma abbaa kiyya xiqqishoon irraa dhukkubaa isaafillee du'aa naa godha kan manna keessa jira galatooma. Assalamu alaikum. Allahu akbar takbir Allahu akbar Allahu Allah basi gubbati Allah basi gubbati Allahu Ya Abu maashaallah. Maashaallah. Maashaallah masalmat. Kiya, welcome. Ayo ngegabus. Gan nuyi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sejo. Nama Braga. Oh, Sheikh. Sheikh Abdul Razak mana? dhiifama wajjin taraa takka warri Itoophiyaa kun hedduu takka dalaguutti Video sagaleen keenya Sheeriyaad Ustaaz Riyaad dhiifama wajjin taraa takkeef guddisi galatooma ulfaadha taraa takkeef guddisime stuudiyoo baadiyyaa xiqqoo asnaa deebi dhiifama si gaafadha warri jala kana hedduu takka tarbiyamaa jiraniis taaptaabii godhaa jiraniis ijoolluma teenya tan Itoophiyaa kan jiranii diyaaspooraa amma durallee asitti hin garre kooppilingiin tuni kuma sagal irra jirti sagal tuqaa torba irra jirti taaptaabii miliyoona daqiiqaa shannaa kan stuudiyoo baadiyyaa. Aye. Akam jetta? Baay'ee. Aku dah me. Kani lengenya itu. Ya, taaptaabiin amma isin hundinuu muutii naa godhadhaa dhiifama wajjin muutii naa godhadhaa dhiifama stuudiyoo baadiyyaa miliyoona sii galcheetiin Kurda itti deema. Razak ergan kau itu engineer. Sheikh Abdul Razak mal jatan. Wanni mucaarree bosan qarshii kuma shangalchee jira raayitii godhi. Ammallee waan if hin kennine nama hin kennisiifnu jetta ani maqaa kiyyaan qarshii kuma 10. Allahu Akbar. Allahu takbir Allahu akbar Allahu Allah basi gubbati Allahu basi gubbati tarantana salaba miti harkumarrat tarantana salaba miti harkumarrati Itobi Allahu Akbar. Studio. Oh. Ergaa karaa keessaatiin dhufte Misraa Sufiyaan ammallee qarshii kuma shan irratti daaddaa ummatiyaaf qaceelloo du'aayii godhaa jetti qarshii kuma 10 qabadhaa jechuudha. Allahu Akbar. Misra. Allahu Akbar takbir Allahu Akbar. Aye. Meetara takka jidduudhaan taaptaa qoyta dura nam tokko naafe qoy shankoor dubbiseetiin sheeyni du'aayee ajaa'ibaa ta'ee kalamaaf warroottan maallaqa kannaan kanaaf du'aayee isaa san nu godhee karaa sagantaa deebinaa shankoor bagana gaan dhufte. Shankor. Shankor banadhu sama. Dhageessani? Dhaga'u jiru ammoo irraa dhufte. Ayyee anis maallaqa Itoophiyaadha. Maqaa kiyyaan qarshii 500 maqaa Ustaaz Riyaatiinis qarshii 500 amma tanaan erga. Galatoomi Shankor dhibba shanitti deemaa maqaa kiyyaanii. Ayyee taate. Namatti fakkaatu. Namaan hedduu jaaladhu tokko beektee takkaatillee wal hin argine Ustaaz. Addunyaa tanarraa yoo namaan jaaladhu taate amma keessatti namaan akka Sheekana Waariif isa jaaladhu hin qabu. Rabbii umrii isin haa dheeressu jabaadha. Shankor qarshii kuma Rabbii jechaadhaan isin jaaladha ammaan ergaayyee uumaa. Duunu kadhatoo. Ayyee du'aa godhaa.
ittiin oofufaadha. Hanga isheen du'aa godhu afaaniin hammin jechaa taaptaaf godhaadha. Namoonni amma dhuftan wanti kun maalirra jirta warri naan jechaa jirtan keessaa fi asirraanis fatii fayyaa deeggarsa gartee qubsiisa majlisaa aanaa daaroo labu barumsa misooma barumsarra jirra barumsa qubsiisu jirra barumsi misooma gartee barumsaati daaroo labutti qubsiisu jirra gartee majlisa furqaanii kana fatii fayyaa sheekatti fufaa. obboleen kiyya sagantaan irra jirru sagantaa gartee qubsiisa majlisaa aanaa daaroo labu bakka gartee keessatti islaamummaan akka malee guddaamte namuma keenyaan reefu sheekni keenya Sheekh Abdurrazaaq hedduu ibsanii abbuma Mahmadii fi haadha Mahmadiitu islaamummaa gadhiise achitti qur'aana rabbii buuru jiran qur'aana rabbii gadhaabu jiran namni arra qur'aanattiin gaaddisa godhaju namni qur'aana rabbiitiin gadhaabaju namni gartee islaamummaan aanaa daaroo labuu keessatti gargaaraju qarshii hanga dandeessuun harka ol kannattee sheekan keenya du'aa isinii godhani bakka takka du'aayin godhame inshaallah harka ol kannadhaa duula irraa kanarraa nafinaan dhaamsa dhaammadhaan obboleeyyan kiyyatti jazaakumullah khayran osoo nuti jirru sheekan daaroo labuu hin rakkattan inshaallah osoo nuti jirru islaamummaan bakkan dhabdu aanaa daaroo labuu keessatti kanaaf harka wal kannadhaa waan kannitan barreessaatii isin ol baasan inshaallah obboleessa kiyya injinar isin ol baasa waan kannitan inshaallah barreessa hanganaan kannaan ol baasa ajaati kasitti ol baa baarakallahu fiikum jazaakumullah khayran rabbi jazaa isin yaa kafal obboleeyyan kiyya diin rabbii gata haadhaan nun jaan inshaallah warra akkamittiin ergina jiruuf akkaawuntiin maxxanfamaa jira akkaawuntii keessaanis isinitti himu jiran warra gartee ol baasi warra gartee barreeffachaa jiru kana injinar Ahmad ati ergeetiin ol baatee turtee ergeetiin jirattee galatoom ulfaadhu warraan erginii ol baasuun jira. Komantii maama bayan osoo bayan dhufe walgalchaadhaa jirti nu walgalchaadhaa La akkaawuntii tana wal beeyna uummata TikTok wal beeyna amata meeqas gubbaa jirra akkaawuntii maama bayaanii fooloo barbaada dhuftan azara akkaawuntii maqaa jirratanii malee maama bayaanii miti nee bargiifaa waan akkasillee dabarsine isin hin kanneen biroo kutaa dhiifama wajjin wanni sheerriyaa bakka tanaas guddifnee fi akka taaptaabii miliyoona galchitanii fi hundi keessanuu amma tiraata akka taaptaabii deebi'ame taaptaabii kana miliyoona galchaa koopiliinki qofan godhan hin geessan galatooma ulfaadhaa hundi keessan tiraata akka warri hin qabnelleen harka keessan kenna barasaa isin haa kaa'ume harkuma keessan kanaa fayyaa isin haa kannu taaptaab godha taaptaabii godha miliyoona galchaa san booda istiidiyoo gamana guddifanneeti hashangoreen dhaluu diddilleen akka dhaltee maallaqa qabuun isaafillee ni goona waan ta'eef taaptaabii miliyoonaan galchaa tura. Ani sargeetiin jira. Emmi takka gubbatti arguu qaba istiidiyoon gamana bahuudhaaf emmiin gubbaa teessu dafa taaptaabii miliyoona galchaa dafa. Taaptaabii miliyoona galchaa san booda koomantii teessan sirriitti iyyaan illee harka maaliif namni akkuma lakkuma mirqaanaa deemuun jajjabeeffama waan ta'eef taaptaabiin miliyoona seenu qaba. Dafa taaptaabii miliyoona galchaa. Taaptaab koopiliin keer godhaadha. Godhatuma du'aayini kun Ahmad milkooyitee rokkuma seentee moobaayil baankiin itti barreessitu sanu rabbi si milkeesse isheen ittuma sii daa malee. Wanti maallaqa dabarsitan uumaan naaf milkooyitanii oli teessan. Miti taaptaabni goonaa miti danda'amaami. Awoo guyyaa keessa hin dhameenyi gurbaa nama natti hin kofalchiisin godhe waan godhisiin jaan laa ilaha illallah. Godhe abbaa gammachiisaa. Isin taaptaabii warri nu dideettan kun fuula abbaa fuula ustaaza keenyaa gubbaa akka tokko kana wallaaltan jiru fuula ustaaza wanni guddifnee akka taaptaabiin isin michooytu hai isa tuttuqa reefuun tana taaptaabiin isin michaawu nan beeka istuudiyoo gubbaa waan jirtaniif istuudiyoo tuttuitan taaptaabiin istuudiyoo hin taatu aboo isa tuttuqa mataa gubbaa maal taatan jira kee Ani koramtullaa barkaatu akkaawuntii mala dhaayachuu jiran akkaawuntii himnee jirtu. Waalaikumsalam. Ame. Ire deebii akkaawuntii mala. Kabadda ame akkaawuntii isiniif hima. Ibbirra kabadda haaseef godhadda ame. Akkaawuntii keessan naaf Kuma ergaa. takka kabadda.
warri akkaawuntii maxxansiyachaa jirtan assalaamu alaikum oromootiin namni akkaawuntii maxxansiyachuu jirtan akkaawuntii majliisa furqaan dhaggeeffadhaa laal kum takka 69 60 takka torba 60 takka 70 488 irraan deebi'a kum takka 69 60 takka 70 488 baankii daldala Itoophiyaa gararaas qabadda akkaawuntii isinitti ergeetiin jira kuma takka 69 60 takka 70 488 kannadda addunyaa rabbi isinii hamne alhamdulillahi rabbi itti isinii haa ta'u alhamdulillah namu tujara rai in barreisina Rohan accounting barrei jalatin barreisina as jalatin barreisina Accounti azalatin barreessina studio le booda. Karraa fudhatiin bakka studio. Warri daa'ima raffiftanii bira taa'u jirtan daa'ima jalaachisi kaasa galeen diituu yoo isinitti daa'imni warri baafee hin beeku. Kuma dhibbaa afurtan bichaa isinii akka miliyoonaa galu. ayyabtu gari Yaa kuma dhibbaa fi shantan bichaa isiniif taaptaabii daqiiqaa takkatti bara nama dhibbaa kun eessaa hojjetan yoo rafu jiraatan malee taaptaan godhaa miliyoona galchaa. Dhibba lama lamaan deemu jira dhibba torbaanaa deemu tiraata akka meeshii akkootummaan isinitti hin dubbatu tiraatan. Oofa dafa Yusraa si ergeetiin jira qabi ol asxabti godhadhu. Ergeefitiin jira taaptaabii tana miliyoona galchaa kuma dhibba torbaa kuma dhibba saddeetii shantamii takkara jira. Dafa kuma dhibba saddeetii fi shantamii sadii kuma dhibba saddeetii fi shantamii afur akkas takka mi'a amma tana booda dhaabaa taaptaabii malee. Ijoolleen nukka waan jirti riibaa warri jettan ijoollee cinaachisi kaa taaptaaf godha. Kuma dhibba saddeetii fi jaatama kuma dhibba saddeetii fi jaatamii torba dafa. Amma muutii rakaadha hundi keessanuu taaptaabiin miliyoona aseentu san booda qalbii takkanaa dubbatini leesgo. Wayi maali geema baallamaa jirra moo maali jirtanii bar taaptaabii yoo olka'uu baattee baariyaanii mana kanaa hin baatu kooppilingi warri godhaa jirtan taaptaabichaa. Okay, sheekhooliin baafna rakkoon qabu bakka Yusraa sanitti ol baafna. Yusraan yaada isii dhumattee gija gabbuute bakka Yusraa san harkaan tuqadhu gubbaa sanis si ol baafna jala kanaa miti. Gestii gubbaa saniin si bana gubbaa sanittiin si ol baasa gubbaa tuqatta bakka Yusraan irra baatu san. Taaptaabii keessan adda daabina amma isin. Kuma dhibba takka bichaa isin eefilees go hundi keessan miliyoona takka seenuu san booda immoo gamana istuudiyoo dabarsina. Gisiisan taaptaabillee isin hin kadhannu. Taaptaabiin godhan isin kadhannu koppiliingii isin hin kadhannu. Wooma takka. Ustaaza ol galchinaa bakki ustaaza ammalee gubbaasanii bakka Yusraan ta'e sun harkaan tuqata bakka harkaan tuqatan ol baa waan ta'eef oliin baasa rakkoon qabu. Kuma dhibba sagal galee let's go. Kuma dhibba sagal. ergite kuma kudhan ka amma ergite Yusraan kun waa galatoomtu taas gubbaa ergitan Yusraa galatoo bilfaadhu. Kuma dhibba saddeetii fi saddeettamii saddeet kuma dhibba saddeetii fi saddeettamii sagal kuma dhibba sagal kuma takka bichaan dhufe yaa salaam kuma dhibba takka bichaan dhufe let's go dafa. Dafa kun dalagaa Dabi miliyoona galchi. Allahu Akbar. dafa taaptaabii Allah kuma dhiisaa taaptaabii Allah kuma dhiisaa amma tareefuun tana tokkuma shan nuusa nun dhageenya abbaa gala dhiise abbaa gammachiis boodoli jechaan tateetii tana tateetii boodoli jechaan dhiise. abbaan gammachiis keniin fite taaptaabii tana itti nu dhiise tilaa kuma dhibba sagal kuma dhibba takka bichaan nu hafe let's go abbaa gammachiis qalbii takkaan dubbatta booda rakkoon qabu. Rakkoon hin jirtu. Kuma dhibba takka bichaan nu hafe kuma dhibba takka bichaa san booda sheekootiin keenya jala kana taa'u jirti bakka Yusraa sanitti ol baafna galatooma alfaadhaa kuma dhibba sagalii fi diddama kuma dhibba sagalii fi diddama let's go dafa. Tana booda gastii abbaan naman beeku azala jiru fi argee fi ol baafnee giddi irraa fuudhee nafan qabdu tana booda beekadha. Dafa hundi keessan maal jirtan taaptaabichaa qima boochiin mana madaam rafaan jirtan isin argaatiin jira taaptaabii keessan akka irraa fudhatina everyone taap screen guys let's go. Bakka takkaa hundi keessanuu taap screen harka keessan irraan kaasina harka keessan sagaleen tiisuun daa'ima irraa kaasuun ol gaa'u daa'ima Itoophiyaa kan jiru laa ilaaha illallah iji biraachisi kaa rakkoon hin jirtu guyyaan tokko taaptaabii tana meeqa kuma 70 bichaa isineef kuma 70 bichaa isineef istuudiyoon dubbachaa jirti aan dhaga'uutti hin jiru makaraafonni isaa amma dhaga'uutti hin jiru dafa bakka takka bakka miliyoonaan goonu malee irraan dhaabnu dhiisaa isin taaptaabitti muddaa miliyoonaa seenu akkasumalee bootii isheenii nu jira taa'u ijoolleen baasuun isin hin jee taaptaabiin miliyoona galchaa.
gurbaan aanurraa hawusu dafa bakka takka taaptaabii godha warri koomantii dhiisaa taaptaaf harka keessa irraan kaasa kuma shantan bichaasneef kuma shantan bichaasneef kuma shantan bichaa kuma shantan bichaa waa takka kuma shantan kuma afurtamii sagal deemaan jiru shantamii takka sirriitti utaalee ammaa tiraa takka utaalee jazaakumullahu khairan taaptaabii harka irraan baasina allah kubariin hin jirtu beekaa isin dafa bakka takka abbaan gammachiis hirriba jira dafa isin hirriba kasaa mana isallee tuttuqaa dafa jahatama afurtan bichaas neefe afurtan bicha let's go hundi keessanuu taabis eessa tuqaa jirtan ustuudiyoo nutti harkaan hin tuqnaa ustuudiyoo nutti dubbata waan ta'eef riyaa bicha riyaa gubbaa bicha ustaad riyaa bicha tuttuqaa ustuudiyoo nutti hin tuqnaa nutti sagalee nu baasa soddoma bichaas neefe soddoma bichaafe emmi waan emmi gijeete ustuudiyoo nu guddate let's go ustuudiyoo waan nutti dubbata dafa bakka takka everyone tap screen guys let's go dafa bakka takka hundi keessanuu taap harka irraan kaasina meeqa hafe diiddan bichaan noof let's go dafa bakka takka hundi keessanuu kudhan bichaan noof kuno kudhan toofe kaa tana booda studio akka biratti haa dubbatu makaraafona isaatti suuqqate dafa meeqa hafe torba bichaa hafe Ustudio mana tu dan jual, gamana tu kah, gamana Ustaz Ria Gubba tu kah, studio ni tu kena. La ilaha illallah. Nurraz baka. Jadi Nurraz. Tujuh dah Syekh Ragani kan. Allahu Akbar, takbir. Allahu Akbar. Sagan tampil kau itu aja sagan. Oke, Nifa mau jini Syekh ini jara bakya tu kacuk abdu, bakya Yusra tarafa Nagubba tanah rakan tu kau dah cin siol bahasa. Gesti Nagubba Syekh harkam bakasan tu. Studio badia tanah buat akka fete tase, akka fete le beradu. Mudi serah kabar deh. Bakya Rabbi narasi usi je, mereka lama sampai. Sujuda Syekh Rai siste kate umat tidirte oso kerri gani. Galatoma ada untuk kaisanu miliena neitani. Miliena lamas gana neitani arifin rampati na tap koda. Sekabe pinjira, serge pinjira ante Nagubba harkan tu kadu, bakya berakan tu kan ne. Nagubba, iwa berabalik. Akka Syekh ini. Akas iti me amma khara Syekh dai kalama duai ajaiba hai sini godu namni dibbishani fi shantami oi azjala jirtan kun hundinu ge oji kaisani bada tap goda aminja khamo sadagachu fadu hirmada projekti guddicha mi bulchinsa magala ndagama galle tomurra walini galatoma maallaqa hedduu guuru yaanu miliyoona 5 qofa miliyoona 5 amma guurree adda yaana kanaafuu sheekha du'aayi du'aayi sheekha keenya sheekh Abdurazzaq Machaara isaafin dabarsa sheekhni keenyaas beetara takka inshaallah hawaasa keenya kan gartee hanga ammaa kan nu jiru wali qabanii du'aa akka godhaniin afeerraa godhaa takbiirtaa maashaallah barbaaddi boo. Allahu Akbar, takbir. Allahu Allah. Syekh Atifa Syekh Abdurazzaq sama berada. Du'aa hawaasa hanga ammaa Allah kan nu jiru kan. Karantana kadaromiti harkumarrati. Harkumarrati itu pak. Ariga inshallah. Galatoma ulfada isinin janna. Warri as jala jirtanii fi warri ni torkin buuselleen hundi keessan waan kennatan kennaa barakaa rabbi isinii haa godhu. Kennaa asirraa kaatee ilaa kophatti diin gadhaabuutti rabbiin rahmata isinii godhu rabbi isinii haa godhu. Kennaa barakaa kennaa rizqiin barakaadhaa samii isinii gabbuutu kadechii ol isinii baatu. Quraanaaf tumsitani muslimtootaaf tumsitani ummata amantii gadhiisaa jiruuf tumsitani barakaan isinii haa seentu dhibdeen isin haa dheessitu dhabni isin haa dheessitu barakaan maatii keessanitti isinii haa galu warri abbaadhaan irraa dhukkuba ana dhukkuba jettan hundi dhibdee dhabama rabbi isinirraa haa godhu haajaan keessan xiqqaa guddaan isinii haa ba'u warri biyya keessa jirtan ka biyya alaa jirtan
Finfinnee irraa kaasee magaalaa biyyattiin kun qabdu keessatti mana keessan rabbi isinii haa jaaru. Qabeenya gurguddaa rabbi isinii haa kaa'u. Sadarkaa xayyaaratti, sadarkaa faafirkatti, sadarkaa fooqowwan gurguddaa adda addatti rabbi kennaa barakaa isinii haa kennu. Kennaa arraarraa milkii rabbi isin haa agarsiisu. Waan takkaan argatiin rabbi isinii haa kennu. Ka isin qabdan barakaa isinii haa godhatu. Ka isin hin qabne rabbi isinii haa kennu. Ka fagoo rabbi isinii haa fidu. Ka dhihoo isin harka haa seenu. Ka isin harka seene barakaa isinii haa godhatu. Umriin keessan barakaa haa godhatu. Rizqiin keessan barakaa haa godhatu. Ka karaa deemaa jirtu biyya baqarra jirtu bakkaan rabbi si haa ga'u. Kanaadaa feetu, Saawuz Afrikaa feetu, Iswiidiin feetu, Jaarman feetu, Minisootaa feetu, feetu